yaa Oromoo ko arra baay'ee tokko gammadees jira baay'ee tokkos natti dhagahameera dhugaa maallaqa qabaattanii yoo nama hin qabaanne maallaqnuma tokko isiniif hin godhu dhugaa waaqayyoon rabbiin nama isiniif haa kennu yaajoo waaqayyoon nama isiniif haa kennu ani ergan biyya kana dhufe amasa afur fixe janaffaa keessan jira guyyaa gaaf takka haala bahee hin beeku suuqis deemee hin beeku meeshaas bitadhee hin beeku online irra hin jarri naa fidanii waan an barbaadu isaan online irra ajajadha. Waggaa shan otoo manaa gadi hin ba'in hundumaa kan dabarsite obboleettii teenya Ganni baay'ee tokko kan garaana nyaatte jechaadha. Nageenyi koo kan jaalalaa kan kabajaa bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaalii kooti akkam nagaa keessanii nagaa kooti obboleettiin keessanii aanaa dhufuu jedheen jira baga nagaadhaan dhuftanii like share gochaa koottaa ol seenamee warri maamila hin taane immoo maamila koo ta'uun dagatinaa'e. Obboleettiin teenya Ganni carraa galuu gara biyya galuu argattee jirti. Egaa carraa ishiin gara galuu gara biyya argatte kana keessaa otoo fedhii ishiitiin otoo hin taane madaami ishiitu akkuma carraa ta'eetiin tikeetta kuttee lollaan gara biyyaa gashuudhaaf kutatte jechaadha. Tikeetta kuttee fi hin galta jetteen jechaadha. Mucaan kun sagalee ijoollee keenyaaf taate malee miidhama baay'ee qabdi jechaadha bakka hojjettu sanatti kan galgalaan amma jala hin ture. Damosa ji'a sadiirree irkaa dhoowwatte jechaadha. Hin kenninee fi damosa ji'a sadii dhoowwatte tikeetta kuttee gara biyyaa imalchiisuudhaaf qopheessite jechaadha. Ala baatee uffata gaarii hin bitanne ala baatee guyyaa tokko ala baatee deemtee bashannantee yookaan bakka tokko dhattee hin beektu bashannana dhiisate uffata gaarii yoo fiishiitiin maraxattee kan bitattu miti obboleettiin kun jechaadha. Onlaayiniidhaan morrumti ishiin bira hojjettu kan ajajaniif waggaa 5 durasi mana keessa teessee jechaadha. Haala gaarii uffata gaarii otoo bitatiin qophaa'ee hin galta otoo siin hin jedhin gaafa akkasittiin otoo ati ittiin yaadinne hin gala jettee otoo ati hin qophaa'ee waan baay'ee nama barbaachisa. Mucaan kun amma online waan ajajatte malee waan ishiin takka jettee baatee bitatte hin jiru jechaadha. Otoo onlaayiniidhaan ajajachuu baattee qullaa ishii gashite jechaadha. Madaamii akkanaa kana jira. Waggaa meeqa 10-20 iyyuu bira hojjedhu. Jarri Arabaa kun jechaan gaafa sii kutatte bakka akkamatti gasii darbiti jecha akkamatti qabdee si gashite waaqayyo nagaadhaan ishee galchuu dhugaa mucaan kun gara laafettiidha isa boo wajjin hin boosii isa rakkate wajjin hin boosii amma humna ishee ijoollee gargaaruudhaaf duubatti kan hin jenne gaarii namaaf yaadaniidhaafis gaarii nama hin qunnamu akka carraati jechaadha isa lafarraa osoo hin taane isa waaqarraatti hin argatu siniin jedha baay'ee tokko dhugaa rabbana garaa koo na nyaatte. Otoo onlaayiniidhaan tokko lama jettee dura qopheeffachuu baattee bibbitachuu baattee mucaa kana maal gootiseeti harka duwwaa ishii qullaa ishii gashite. Ani yeroon biyya gale tokko jechaadha waan an arge keessa boolee keessatti obboleettii wayii jechaadha amma ammaatti fuula koo dura dhaabatte mucayyoo suni innaa shabaxii wayiitiin deemti carqii ittiin mana keessa hojjetaniin deemti kanarraan xiyyaara keessaan wajjin buute. Yeroo xiyyaara keessaan wajjin buutu peestaala harkatti qabattee deemti. Yeroon argu keessatti baay'ee rifadhe. Narrifadhe achii booda mucaa kanatti siqeen dubbisa jedhee tanan waggaa shaanxaa keenya dhaqnee fudhannee akkana deebuu bakka ishiin naqxee nan dhabe jechaadha mucaa san. Waan qabu uffatuma kiyyarraa illee kenna maalidha jedhee hin gaafadha jedhee yeroon itti shaanxaa koo fudhadhee too gara ishiitti deebi'ee ishee barbaadu edaa ishiin akkasuma ba'uu didduu arguu hin dandeenye. Kullaa jechaadha. Laaname akkatti nama geggeessiti haramni kun jechaadha. Akkatti nama geggeessiti. Tokkoffaa nangalaa keenya gonkumayyuu isaaniin jaallatan. Nangalaa keenya maaliif akka ta'e hin beeku obboloota kiyyaa. Ati nangala jetteetu dubbatte taanaan ammuma mataan bokokee jireenya isaanii bokoka. Karaa ittiin baqa akka ati ittiin galtu waan hin taane akka ati galtu. Waan baay'ee sirratti yaadu lubbuu kee irratti yaadu akkasuma qullaa si galchuu barbaadu. Damosa ji'a sadii dhoowwataniiru obboleettii keenya Ganni galgala baay'ee tokko waan baay'ee dubbatte onlaayinii gubbaarratti liivii tiktookii gubbaarratti waan baay'ee haasoftee jechaadha. Garaa koo na nyaatte dhugaa waaqayyo. Ishii sagalee shamarran keenyaa taati ijoollee keenyaaf sagalee taati. Rakkoo akkanaa keessa jirti nutti fakkaatu gaafa ishiin akkasitti ijoollee rakkataniif sagalee taatu ishiin iyyuu rakkoo baay'ee qabdi. Gisee tokkos damosa koo ji'aan yeroo naa kennaadheen damoosuma kee yeroo dubbadde bakka lola guddaa narratti banu jette yeroo baay'ee illolti jette madaami ishii bira hojjettu jechaadha. Damoosuma ishii dafquma ishee jechaadha.
Hojiin ishiin hojjettu mana keessa alallee qofforaallee kan qoffortu makiinaa amma afuriitti na dhiqsiisotte jechaadha. Makiinaa hanga afuriitti na dhiqsiisotte. Kana jechaadha. Jiruun biyya Oromoo jechaan baay'ee ulfaataadha. Kana keessatti garuu Waaqayyo ishii gargaare waan hundumarratti waanuma barbaade haa ta'u imala ishii gara biyya ishii galu carraa argattee jirti. Baay'ee isaanii immoo obboloota kiyyaa akkanatti iyyuu tikkeetta kutanii fi hin geeshane bara. Tikkeettuma akkanatti kutanii geeshan. Boleetti tokko Yordaan keessa kan hojjettu jechaadha. Otoo ishiin quba hin qabaanne galgala tikkeetta kuttee fiddee fi waan isaan sin namarratti hojjetan jechaadha. Dhugaa Rabbiiti. Tikkeetta kuttee fiddee fi waarratteetti galgala jaartii dhabeettu. Micaayoo yaada nyaata hojjetachaa jirti. Uffata bitattee hin qabdu. Wanta kitti hin qabdu. Damoosa of harkaa qabdu irree gara biyyaa ergattee jirti hin qabdu badaa jechaadha. Aan qabdu lafa bitattee jirti mana irratti ni ijaarran. Kontiraata finne reefu waggaa fi jeeshammoo maal hojjechaa jirti. Innaa maal goote seeta micaayoo kushiinaa teesseetoo nyaata hojjetachaa jirtu. Nyaachuu ishii siyyeen jaalattu jechaadha Yordaan tuffaafa bara. Achi booda micaayoo maal goote waamte. Gaafa waamtu maalidha jettee yeroo ishiin itti dubbattu been uffata kee shanxaa kee fudhadhuuti bayna jetteen. Halkan qixxee jechaadha bara. Eessaan naqate micaayoo shaaworii seen. Inni qannee waan tokko kushiina dhaabatti bara. Beenu biiroo si geessaatte. Achumarraan bilbila as kennetteen bilbila ishii hin kennetteen ishiin bilbila kee. Bilbila sitti hin kennu naanni mucaa ishii fiddee waarrattee yaa'ii itti kaaftee micaayoo shanxaa ishii qabattee biyyaa dhufte sana jechaadha. Otoo mataa ishiin sirreeffanne. Otoo uffatuma ishii jarjarumaan ofitti gadi keesse malee otoo shaaworii illee hin galle. Dhaggeeffadhaa dhugaa Waaqayyo jechaadha. Micaayoon tun kaatee shanxuma ishii qabdu sana rifatteetum waan qibaatii bitatteellee waan tokko irree kashinti beeti keessa bootaadhaa qabdu doo hin fudhatin. Akkasumatti ishii rifattee shanxaa ishii fudhattee gadi baate. Kanarra waggaa biiroo geessitu maaliif tikkeetta kuttee fi jedhanii yeroo gaafatan hin barbaadu birrii qo'attee maalii koo goote jettee ni waaratte shanxaa ishii barabaranii homtuu keessan jiru. Achumarraan ishii gara biyyaa imalchiisan jechaadha. Akkana nama gooti haram. Akkana nama gooti garuu akkanatti nama gashuun illee gaariidha. Gaarii soto ta'ee jiru badaadhas immoo beektu namni otoo hin dhiqatin otoo hin uffatin uffata gaarii tokko otoo hin bitatin biyyaa ba'uudhaan baay'ee ulfaataadha. Ganniin irree amma tokko Waaqayyo ishii gargaaree bibbitattee jirti onlaayiniidhaani. Waaqayyo nagaadhaan gara biyya ishiitti yaa galchu bibbitatteerti amma tokko damoosa hijja sadii garuu dhoowwattee jirti. Jaritti jechaan bara saree dhugaa dubbachuudhaaf sareedha bara saree wajjiniin nu busha obboloota kiyya. Inna nan galee deebi'aadhaani. Madaabiin teessan akka barbaadde gaarii haa taatu galeen deebi'aadhaan aangoo amma gaariin akkasii hin jirtu. Garuu amma karoorri kiyya galeen deebi'aan jedhaan waan sin garramu galeen deebi'aadheetumaan jalaa miliqee achumaan hafa. Waanuma barbaade haa ta'u homaa sin gootama barbaade yoo sin jaallatte jechaadha. Damoosa keessan immoo adaraa keessan ji'uma ji'aan irraa fudhadhaa. Yaa hordoftoota ji'uma ji'aan irraa fudhadhaa. Ganni nama laajjee sadiin irra geesse. Waggaa kan namatti himti ji'aan irraa fudhatte turte. Egaa waan ta'e beeku dhugaa laayik sheer godhaa siniin jedhaa waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Yeroo gaarii turtii gaarii naaf qabaadhaa yaa hordoftoota kiyyaa baay'ee.